Gamti kuni ganda Islaamni nama tokko malee homaa hin jirre. Gamti kun ganda namni tokko Islaamni mucaa tokko wayii malee hin jirre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gareen shahadaa godina Arsii lixaa hojii gaarii kan baay'ee nama boonsu hojjetaa jiru. Imala da'waa guyyaa kaleessaa gooneen guyyaa 22 ammajjii bara 2018 barii jimaataatti barii barraaqaa kaanee salaata subhiidhaa salaannee akkuma salaannee kaaneen zikriiwwan salaata boodaa duuba aanfannee qophii godhuu eegalle. Konkolaataawwan imalaaf qophaa'an irratti dhaadannoo kenna akkana jechuudhaan barreeffanne. Bismillahirrahmanirrahiim. Allahu akbar. Garee shahaadaa imala da'waa godina Arsii lixaa magaalaa Waabee Gafarsaa lakkoofsa 1ffaa 2ffaa 3ffaa 4ffaa 5ffaa jechuudhaan fuuldura konkolaataa hundumaatti maxxanfanne. Eegasanii booda namni imalaaf qophaa'e hundinuu gara konkolaataatti deebi'uudhaan teessoo qabatee dhalee hidhatee du'aayii salaata boodaa addaan kute itti fufuu eegale. Du'aayii salaata boodaa tan addaan kute itti fufuu eegale. Konkolaachistoonni motora kaasanii konkolaataa sochoosuu eegalan. Ijoolleen, shamarran, haawwanni, manguddoon osoo daandii irratti yaa'anii dhagaa irra taa'an du'aayii imalaa akkana jechuudhaan eegallee imala keenya itti fufne. Bismillah, alhamdulillah, سبحان الذي سكر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون جتون تمر إملك إنت أجل. شيخ عبد الرحمن دعوة قواتر بلني هربا أسيت بودان دعوة الرد أرجمني قود إسان إرّا برباچس هندما بحتن. شيخ عبد الرحمن دعوة سينا بور برقا دعوة كنا يونتهمن ربي إسان اتها أرارمو. شيخ حسين الفاتا فأولين ميلانغار نما سوداچسو كنا كيسا ديما دعوة ببل إساتورن. Biyya kana keessatti dhalannee guddannee afaan biyyaan beeknu biyyi nun beektu biyyiin agartanii waan nu beeknu kana quban qabannu wallahi kana wajjin nu mukuu qabna mukuu kana akka rabbi nu baasu rabbii kenna nu kadha isin wallahi rabbuma jechaaf akkana almuslimaa kun muslim obboleessiin agartanii obboleessa islaamaati jechaaf kana dhaartani kan caalaa nu guddistanii. عبد الشكور دبتي جنا دبي سنيتان دبي برباد ربي سني راحة تقبل ربي سني راحة تقبل بيا كمتي ويتعني بيا سدامة كنا كيسابا كتما هواسا يوتا إمالي مرجيني كنجرو تري نمني قرآن قرآن بوسي نمني انجرو تري أما نكيسا فازا جرا يوتي كاتون لي ربي ما قرتني أكنو هدوم ناس ربي كأنه نوكادا وبلي ينكي والأرجيني جلالا هرا ميدي فمان ديسي والفدا قلبي بلسي الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. karaa dhuftan irra karaa arbee asiin deemaa isa isiniif wayya jechuudhaan daandii nu buusan. Daandiin dhufne hedduu maramaa bu'aa bayii waan qabuuf galfaa fi daddarbaadhaan nama waan dadhabsiiseef daandii filannee itti fufuu eegalle. Garuu waan nama ajaa'ibu karaa badaa magaalaa hin beekne keessa wal gaggaafataa ceene. Jawriinsa daandii wallaaluutiin eegadhamaanee turre nama gaggaafataa lookashiina fayyadamuudhaan daandiitti deebine. Daandii qajeelle otuu jennuu konkolaataan tokko goommaan dhoohuudhaan duubatti hafuu isaa dhageenye. Ammas qalbiin nu baddee bakkuma jirrutti dhaabbanne. Halkan keessa naannoo sa'aatii 2 yommuu ta'u sirraa'ee imala eegaluu isaas dhageenye. Ammas maashaallah jennee akka imala
eegale dhageenyee imala keenya itti fuufne. Daandii wallaalee daandii biraa kute. Daandii banne jedhanii bilbilan. Nutis bakka jiranii fi garam akka deemuu qaban itti himuun baay'ee ulfaataa ture. Bilbillis yeroo tokko tokko hin dalagu. Gargaarsa rabbiitiin eega magaalaa Daayyee Sinaa magaalaa guddittii Sidaamaa geenne booda Moronchoo fi Boochisaa eega dabarree kan duubatti hafes karaa qajeeluu isaa dhageenye. Maasha Allah bu'aa bayii hedduu qabaatus gargaarsa rabbiitiin magaalaa Arbagoonaa fi Kokkossaa Seerofta keessa ceenee yoo halkan keessa sa'aatii 4:45 ta'u waabetti buune. Gareen shahaadaa konkolaataan 3 wal faana sa'aa 5 irratti gale. Odeeffannoo bilbilaan dhageenyeen konkolaataan daandii badee halkaniin jooraa ture halkan sa'aatii 6:00 yoo ta'u asitti galuu isaa dhageenye. Ammas imalli daa'waa akkuma itti fuufetti jira. Lafa magaalaa Hawaasaa irraa kiiloomeetira 100 ol fagaatu guyyaa boruu dilbata dhufu imaluudhaaf qophiidha. Gareen shahaadaa imala da'waa naannoo Oromiyaa godina Arsii lixaa magaalaa Waabee, magaalaa Eddoo, magaalaa Hasaasaa fi magaalaa Dodolaa irraa gara naannoo Sidaamaatti shahaadaa qabsiisuudhaan madaarisa ijaaruudhaan bakka masgiidni hin jirre masgiida ijaaruu fi kan kana fakkaatan hedduu hojjechaa jiru. Maashaa Allah baay'ee namatti tola. Namoonni yaadaan kun humnaan hirmaattan hundumti keessanuu jazaan keessan jannata haa ta'u isiniin jedha. Imala da'waa Sidaamaa jajjabeessuu irratti aalimman kenniin daa'iiwwan kenniin lukaan itti xaaraa zabana as duraa turan. Ammas nutis akka duuba buunee hordofnu shabaabni musliimaa hundinuu bakkuma jirtanitti daa'ii keessan duuka bu'uudhaan humna keessan qabeenya keessan akka waan kanarratti wareegdan agarsiisuu qabdu jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. شهادة لمن رجع كينيا